torban guduruu kudharfan warra horroo arfan warra jimmaa warri jibaat bulchoo warri galataa gamaa. Inni kun limmu inni sun guduruu sun immoo liibanii inni kun kutaa'ee inni kun amuruu godoodhaa wal hiree qomoo wal hin jiru. Akaakuu lakkaa'ee yommuu wal gajee qabee wal gurguru. Doombii wal saamuudhaaf yeroo saba hiru. Ilmaan haadha tokkoo yommuu wal hunkuru. Walii galtee dhabee eeboo wal hammacu. Warri bor hin beekne dhalootaaf hin yaanne yommuu wal damacu. Godileen gammadee yeroo sirbee baacu. Singiggoon godileen akka waraansa kalee akka haadhoo birbirsaa goota horroo caalee kan diina aggate kan diina takaale. Wallaaltu laata maa wallaaltu beektu dhiira midhaan balfee quba alanfatu. Goota cuumman gubbaa kan kokorii yaabee mataa bowwuu marisa diina gubee. Qadiidaa wannabee ni jimmaa raare giddu deemtuu namaa namni waa qabaare. Isaaf diina gidduu olii gadi marmaaree daggalamaa teessaa akkalmaan jaldeessaa galtee shuumiin taatu horroon hin gassaatu jedheetti asaasee qadiidaa wannabee kan dabarsee kenne irrabaan sossobee. Beektanii laata goota hoo baddaa horroo kan utuudhaan gaabbaa quba nyaachaa du'e Abiishee ilma garbaa urruubaa cagginoo godileessa kokor gubbaa. Obboon koo Abiisheen yommuu mormaa gadi fayyaatti awwaalame maal faa himee laata maaluma faa dhaame. Quba alanfataa akkas jedhee laata. Utuun duraan dursee kanan ta'a beeke qadiidaa wannabee. Ajjeesee jaji'ee waraabessaaf laaddee allaattii qallabe. Jenne ree laata yommuu irreen du'aa micciireessa qabe. Ammas nan yaadadha bishaala gonkamaa gamna bishaan waade. Boo abbaa malaaf Giyoorgis dinagdee. Dubbii gudunfame isatu furgaasa. Gudunfaa Ingilizii xaxaa Faransaay isatu banee hiika isatu addaan baasa. Yeroo rakkoon dhufee Minilik gundhamu isatti baqatu isatti waamu. Yoo waraansi kee Habashaan gaggabu yaaddoo maalii jira abbaa malaa qabu. Maaliif yaadattanii waraansa sagalee Abshaan labbaa malaa Habashaadhaaf malee kan lammii waraanee saba walloo qale kan Iyyaasuu ganee Tafarii gargaaree booda taa'ee gaabbe boo'ee mankaraare. Eenyutu irraanfata jecha abbaa malaa danuu nama dinqaa teenyee waa fannifnee gadi buusuu dadhabnee kaanee ijaajjine isa inni jedhee ofitti mammaake akeekkiin ganamaaf bu'aansaa galgalaa yemmuu walankaake. Haa ta'uyyuu malee haxxee xaartichi obbo abbaa malaa kanuma qofaa jedhee yommuu taa'ee gommu jireenya galgala. Godoosaa cufatee waa afaan kaayyatee gemmiisaatti ejjetee abidda qaqqaammatee mataa gadi buusee sagalee ajjeesee maal jedhee asaasee maal jedhee weeddisee akkas jedhee laata. Akka ayyolii keenyaa akka dubartootaa mana deessuu dhaqee marqaadhaaf shaamet quufee wal eebbisuu maaramiif weeddisuu. Sunqoo jette maaramoo sunqoo barruu shan hammaarratte yeroo nafaa shan na waammatte nafaa baanaan na irraanfatte. Goota diinaaf cibee gaabbiif immoo laafu. Eega maqaa kaasne warra du'aa duule maaliif keessaaf. Diina fandalalee diina quruphise akka horii adiyyoo kan qabee leenjise eenyumtuyyuun jiru akka obboo gabayyoo. Tokkittii lubbuusaa dabarsee gabbaree karaa lixa diinaa lafee isaan danqaree bornaafisoo biyyaa jedhee kan ijaare. Kormichi baddaa shawaa ilmi gaboo gurmuu kitaaba seenaa irratti maqaan abbaa isaatii maaf hin barreeffamu. Lafeen gabayyoodhaa ammatu ol ka'ee gaabbiisaa himachuu hin danda'a ta'ee kanan jedhuu laata. Akka waan dhalootaan namarraan uumamne maqaan abbaa kootii maqaa namaa hin taane tokkittii lubbuu koo eegan aarsaa godhee dabarsee laadheefi maqaan abbaa kootii seenaarraa buqqamu sababa maaliifi. Kabbada abbaa marzuu ilmi yaaddee buzuu ammatu ol ka'ee gaabbiisaa himatee dhageessisa ta'ee kanan jedhuu laata. Qeesiin fannoo baatu hangaaddidduu waaqii jedhee natti odeessee mootiitu na ergaa mootiin baadha jedhee fafakkeessee harki waaqnaa gubu bakakkaa gadi buusee jedhee utuma kakatuu olii gadi qaxxisee nama gana ta'e danfa abbaa boorichaa kan jecha isaan haalle kan jedheen gaabbine maal natti balleesse.
utuun duraan dursee kanatu dhufaa beeke humna ijoollumaatiin galgalaaf akeeke aadaa qomoo kootii amantee abbaa koo maaliifan geeddara mukan dhibne keessaa mallattoo abbaa koo maan odaa gaagura maafan qaalluu balfaa maafan siidaa qora jedhu reelaata kabbada abbaa marzu ilmi aaddee buzu utuu namaa isinii mammaakuu allaattii gabaabduu simbirroo yaadadhe kan maqaan ishee kuukku kan godoo fiin dhaabne kan hammattee yaasne godoo biraa keessa kan dhokattee lixxu hanqaaquu wal fakkii kan keessatti hanqaaqtu simbirroo ati godoo soroobbaa ishee ooltee waan carag jedhu joortee sakattaatee raammoo fi billaacha walitti funaantee hanqaaquu kan isheef kan kuukuus hammattee guddisuu jalqabdi wucoo gootee yaaste xinnoo ishee turanii wucooliin kuukuudha yeroof barani fujaa ishee guddistee tasarraanfatanii ajjeesuu jalqabu wucoolee haadha godoo mataa qoffaanii alatti gad darbatu dhiibanii kanaan godoo dhaalu maatii ishee fixanii ofii haa ta'u malee utuun simbirrottii isinitti mul'ata wucoon ishee yeroo dhuman akkas jettee laata ganama hirribaa yommutti ol jettu bari'eera ka'aa yeroo namatti himtu nutum beekneef malee gadda yeroo weeddistu qooqa mi'eeffattee yeroo utuu jettu utuu maali waan ammaltanii maalumaaf cal jettu ani bade wayyoo bade simbirritti utuu feegeen maaliif teellaa deemti qalbeeffadhe ta'ee yeroonni wal make buphaa diinaa ta'uusaa utuun duraan beeke yeroo guddatan ijoollee koo fixu utuun bare ta'e maaf bobaana seenu maafan fira ta'e akka boleettii koo akka aaddee doodoo allaattii miidhagduu gabbattittii furdoo qomoon koo qofa'aan maa lafarraa dhuma silaa bara barri dabe saree harkaan guddisan qarriffaatu 60 maan koochoo bal'isee maan haammachuu dhaqaa funaanee caccabseen bowwaatti gannaqaa injennee reelaata simbirroo miidhagdu allaattii gabaabdu yemmuttii hanqaaqxee yaastee of jalaa dhabdu egaa lammii koo maan haasaa dheeressaa isiniin xumura hunduu dhimma qabaa jiruutti jarjara waa'ee nutuu kanaa himamee waadhuman fakkaatu akka hawwii kootiif utuun kun lafarraa calaatee foggaa baashaa nyaatu jedhee yaadeetanii yoon deebisee hubadhu keessa deddeebisee yemmuttiin mil'adhu lakkiin cala'in utuuna jiraattu kan fayyaa ajjeestu kan du'aa fayyistu kaattuu akka murtuttee urtuu karfii muttee balfamtuu akka sanyoo jibbaa miidhagduu akka qullaa durbaa jibbisiistuu akka bulgaatii marartuu akka ji'a baatii ajooftuu akka isa garaa urgooftuu akka abaaboo birraa buburraattuu akka jaarsa maatiif qotuu of tuultuu akka misirroo wantuu galtuu salphoo akka qaalluu sobee ulfoo akka ruudaa roobee lallaaftuu akka baala biraangoo gubduu akka singiggoo dhala dhabduu akka gaangoo sagal dhaltuu akka wangoo utuun maa calaati utuun hajiraattu abshaala fayyistu raatuu ajjeestu doomaa qaraa baastu jooraa mancaastu arjaa hagonoftu dondha habadhaastu baratuun calaate booree biyyaa ba'a aangoon nama du'a waliigaltee du'a diinatu kaakkisaa onneet nu mala'a kan bari'en dhi'u kan dhi'en bari'u seera uumamsaatu akka bacancaru tarkaanfii seenaatu akka gatantaru hama jaajii shaafee akka xeferferu achiis gubootee nutti akka qancaru jaalalatuma seena uummannu waliin horu arfaasaadhaaf birraan bonaaf gannuun jiru utuummaaf calaati bokkaan adoolessa utuudhaaf asaasa aduu ganamaayyuu utuutu nuu baasa yoo utuun calaate ofittummaan marga gurmuutu coolliga hinaaffaa dagaaga haamuleen nama du'a booreetu taa'ee muga nyaataa siree baacee tafkiitu munaaga injiraan bichee golfaan nu duguuga utuutuun injirree kan rafeen dammaqu kan baqeen kan taru kan tareen baqu laftuu hin sochoo hawaasni warraaqu boftuu summiin horuu namnuu jalaan maqu ciilalluun foqoqee qocaan hin sirreequ tuqaan biyyootu faa lafa keessa miliqu daagiin hin maa'elu jiitee yeelalu
moofaanuun suphamu doofaanuun gorsamu kan faca'een margu lammiin waliin argu yoo utuun calaate waraabessuu yuusu harreenuun alaaku kan afaan qarbataa anatu guddaadha inni kaan xinnaadha lallabeen mammaaku silaa ajaa afaaniif xiraasa Muusaa abbaan hin beeku yoo utuun jiraatte qalbiin booree hora utuuyyuu calaate lubbuu maalii jira utuun maaf calaate isheen hundaaf fira martuu utuu qabaa utuu baatee joora jiran fakkaatu kaleessa isaa laalee kan waan gaabbine kan yaa anaa jedhee kan utuu hin jenne fakkeessu malee namatti fakkaatu warri waarooffatu numa dhaamotu godoo cufatanii mokota yaabanii geemmiitti ejjetanii dhoksanii hasaasanii afaanii baafatu utuu warra waan baay'ee baree waan xinnoo wallaaleef